Qonnaan bultoonni magaalaa Finfinnee raayyaa ittisa biyyaaf magaalaa Waldiyaatti argamuun deeggarsa qotiyyoo 136 hoolota 1,000 fi meeshaalee qulqullinaa garaagaraa birrii miliyoona 10 olitti shaallagamu bituun gumaachan. Qonnaan bultoonni kunneen gareen shoror keessaa TPLF waggoottan 27 darban wayita biyya bulchaa ture qe'ee keenya irraa nu buqqisuun lafaaf qabeenya keenya saamaa ture jedhan. Nuyi amma waggaa 27 mulwe qotee bulaan naannoo Finfinnee baay'ee rakkina guddaa irra nu buuse. Rakkina bulchiisaa muti biyyaa nu baase. Lafa keenya nu saame jaarsolii teenya umurii isaanii tuqee fardarraa bu'ee gaangeerraa bu'ee kotteen deemee lafa isaa dhabee kadhattuu ta'e qotee bulaan naannoo Finfinnee kadhattuu ta'e qotee waan immoo qanii lakkaa'ee jara kana nurraa buqqise kan ajjeesuu barbaadan ajjeesanii kan saamuu barbaadan irree qullaa dhaabuudhaa waan barbaadanii dhufan bulchiisuudhaa oduun taane. Saamichaaf. Seenaan gareen kun irratti hojjete waan dagatamu miti kan jedhan qonnaan bultoonni kunneen wareegama qaaliin ofirraa geggeessinus ammas gocha biyya diiguusaa waan itti dhufeef raayyaa ittisa biyyaa cina dhaabbachuun tarkaanfii garee shoror keessaa kan irratti fudhatamu keessatti nutis ga'ee keenya baachuuf deeggarsicha qabannee dhufne hirmaannaan keenya gama hundaan cimee itti fufaa jedhan. Qonnee waan qonne san callaas horii keenya mooraa irree baasne raayyaa ittisa biyyaa kana gargaaruun dirqama keenya. Ijoollee teenya. Tikikkilanya Itoophiyaawi warra baandiraa Itoophiyaa jaalatu warra Itoophiyaan biyya kooti boruurree jedhu raayyaa ittisa biyyaa waan ta'aniif isaan gargaarsa godhuun nurra jiraadha. Isaan deebine xaqqalaa ministeeriin tanaan dura duula dhaqa hin jiru. Inni reemmoo tikikkilanya Itoophiyaawi yookaan biyya kan jaalatu ta'uudhaaf lubbuu koo raayyaa ittisa biyyaa wajjinan dabarsa jedhee dhufee raayyaa ittisa biyyaa wajjiniin seenee. Dhalaata nurraa barbaadachee achi kaasee amma as waldaa dirasii nuuf fiduun nuyi gammachuu guddaa nutti dhagayama. Halkan guutuu Finfinneedhaa kaanitti hinoo bakka waraana dirree Waldiyaatti argamna. Amma immoo iyyuu kennaa kana kennaa makkalaakaadhaaf kenninu kana hundurattis cinaa dhaabbannee amma diinni kun biyyarraa buqqa'utti sin cinaa dhaabbachuu keenya kanumaan dhaamsa sinii dabarsuun barbaada galatooma. Koomishinarri Koomishinii Misooma Qonna Magaalaa fi Qonnaan Bultoota Magaalaa Finfinnee Obbo Baayyuu Shugguxee gareen shoror keessaa TPLF Qonnaan Bultoota Magaalaa Finfinnee lafaaf qabeenya isaanii saamuun rakkoof isaan saaxilaa ture. Qonnaan bultoonni kunneen amma qe'ee isaaniitti deebi'anii jireenya isaanii akka geggeeffatan taasifameera jedhanii qonnaan bultoonni kunneen yeroo shanaffaaf gooticha raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa garaagaraa taasisuu isaanii himan. Qotee bulaan naannoo Finfinnee keessa jiru magaalaa Finfinnee keessa jiru qabeenya qaburratti qabeenya horachuu akka hin dandeenye. Lafa isaatirraa buqqisuudhaan dararaa adda addaa irratti gaggeessuudhaan miidhaa baay'ee miidhaa dinagdee miidhaa hawaasummaa irratti gaggeechaa kan ture. Kanaaf jabaadha injifannoon kan keenya Itoophiyaan ni mooti yoomiyyuu hin diigamtu caalmaa ni cimti kan jedhuun ergaa dabarsaa galatooma. Miseensota gooticha raayyaa ittisa biyyaa addichaa bakka bu'uun deeggarsicha kan fuudhan koloneel Caalchisaa Kabbadaa deeggarsi gama hundaan uummanni raayyaa ittisa biyyaaf taasisaa jiru nu boonseera jedhan. Magaalaan Finfinnee deeggarsawwan garaagaraa walitti dhufiinsaan gooticha raayyaa ittisa biyyaaf taasisaa jiraachuu kan himan koloneel Caalchisaa raayyaan ittisa biyyaa antummaaf deeggarsa uummataa qabu yoomuu injifataadha jedhan. Deeggarsa taasifameefis galateeffataniiru. Biyyi hundi ka'ee nuti hin bitamnu jedheeti kan inni uummanni hundi kana jedhe hin bitamnu. Kanaan duraan beektu waggaa 27 keessatti Addis Ababa Zuuraa kan jirtan uummata meeqa kanachirraa buqqa'e uummata meeqa kanachirratti gidirame uummata meeqa qabeenya isaa kan dhabe gidiraa sana lammata deebisuudhaaf kan amma jarreen kun socho'an sun immoo hin ta'u hanga dhumaatti hanga uummanni Itoophiyaa jirutti hanga nuti jirutti tasuma Itoophiyaa eenyumtu hin bitu deeggarsi si nu gootan qofa miti kanasitti ani jechuu barbaadu deeggarsi as. Nutti uwwistanii kan nuti nyaannu nuuf iddanii nu wajjin dhuftanii nu bukkee yeroo hararatanii seenaa kana nu eenyu jettan isa qofa mitan nutu isinii jirra jabaadhaa isinii jirra jettanii duubaan keenya dhaabbachuufuu galata guddaa isinii jechuun barbaada.